ashamaa harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya. Kabajamtoota uummata Oromoo hundaaf. Egaa waan nuti isiniif qabannee dhiyaannu akka armaan gaditti isiniif dhiyaata. Egaa viidiyoo keenya. Viidiyoo babbareedaa. Akkasumas immoo kiliippii fi baacoo gaggabaabaa. Akkasumas immoo koomedii adda addaa. Fiilmii lafaaf lafee jedhullee sagantaa kanarratti isiniif dhiyeessina. Akkasuma immoo ergaa hedduu fi ergaa guddaa viidiyoodhaan. Dubbadhu kaa! Bokkuu tiyuubii sabiskiraayib gochuudhaan. Sheerii fi laayikii itti roobsuudhaan. Nutti roobsuudhaan. Akka nu waliin daawwattaniif bashannantan abdii guddaa qabna. Isin kan sinirraa eegamu sabiskiraayib yoo gootan waan barbaaddan achi keessaati isin harcaasaa. Isin nu waliin ta'aatii aartii Oromoo fi aartistoota Oromoo warri dinqisiifattan hundi keessaniyyuu. Sabiskiraayib gochuudhaan. Laayikii nutti roobsuudhaan. Sheerii gochuudhaan nuti na dhaabbadha. Yaada qabdanis hunduma isaa nurraan qusatiin asiniin jecha. Eeyyee. Affeerraa keenya isiniif dhiyeessina. Kabajaa fi jaalala guddaadhaan affeerraa keenya. Thank you ulfaadhu. Isiniif dhiyeessinaa jechuudha.